Ol baafadhu waan jalaa katabi waan lakkaa'uu deema dawaa yaadaatiin lakkaawa dawaa hiraar dawaa gaddaa kanan hesabuu deema dawaa katabuu jechuu duba dhukkuba haasawanii yoo dawaa dhiisan hin ta'u na wajji deema qaceellotti insha Allah ka'a jechuun bahaa jechuudhaami ol ka'aa bakka jirtanii gad deebi'aa jechuma haawwan san dubbisi deema sababaa qomti namaa itti bal'atu sababaa Rakkoon sababaa sanii namarraa furattu. Waan tokko ka yoo isa qabaatan cinqiin sirraa furamtu. Wanni si rakkise sirraa furamu. Rakkoon reefu haasawaa turre sun hundi karaa kamiin furmaata arkatti? Karaa saniin lakkaawaa. Ka duraa addu'aa'u jedhaniin. Waan haarawan siin gaa. Haarawa seetee hay tanumaa jettee qalama irraa hin dhiisin duuba. Ee nama gariin shakkaa bara. Ta duraa kadhaa rabbiiti. Al-iltijaa'u ilallah. Gama rabbii deebi'u deebi'iinsa rabbi jalatti kufan. Laal. Hin dogoggorin narraa hadara. Deebi'iinsa qaamaa qalbiin rabbi dura kufan. Isa jala lafa dhooyte. Akka Rabbi rakkoo san sirraa baasu. Ruuhii tee xiqqeessitee fuula Rabbii kan keetitti gad jette kadhaa Rabbii jabaatu. Sababaa kadhaa tatahaqqaqul aamaal. Hawwiin namaa abdiin kadhaa Rabbiitiin fiixa baate. Kadhaa Rabbiitiin dhugaa taatee argamte. Amriin nama jabaatte, namaa laafte. Haajan nama ulfaatte, furmaata nama harkatte. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kanatti nu ajaje duuba. Waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum haajan yoo isin mudate na kadhadhaa isiniif hin qeebala amman yujiibul muxxarra idhaa da'aahu wayakshifu suu'a wayaj'alukum khulafaa al-ardi a ilaahun ma'a Allah namni rakkataa furu ana malee ni jiraa jedhe. Katabi gama rabbii keetii dhiheeysi iyyannaa Yaa Allah Yaa Rabbi na furi jee duuba. Du'aayii keessaa takka ta eega balaan nama buutee nama qabatte yaa Rabbi balaa san narraa kaasi jedhanii kadhatani. Du'aayiin lamaanii immoo tarra jabduu yaa Rabbi balumaawuu natti hin buusin jedhanii ta kadhatani duuba. Du'aayiin lamaa beeki narraa hin dogoggorin baabaa kiyya. Duruu waa si qabatanii balaan si Yaa Rabbi waan na qabate kana narraa kaasi ta ja'ani. Garuu akkanaami. Takka immoo tarra cimtu ta ittisa namaa taatu yaa Rabbi balumti tunuu akka nan qabanne Allahumma inni a'uudhu bika min al-hammi wal hazan. Reefu qaraanee mi du'aa isan. Wa a'uudhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'uudhu bika min ghalabati ad-deyni wa qahri ar-rijaal. Tuni odo balaan hin buune maal jedhan ummanni keenya balaa odo hin buune maganfatanii jedhan duuba. Balaa osoo hin buune maganfatan kadhaa Rabbitti jabaadhu wanni akka du'aa'iidhaan jirtu Rabbii keetin waywaadhu Rabbi jala kufi Rabbitti kennadhu sa'aa hundaa'u dheeysi gama Rabbii taakka dawaa yaadaa dawaa hiraar nama amriin duraa golom'atte nama rakkoon isa qabatte du'aayii san kadhateen namtichi Rabbi waan san narraa furee je'een nuu hime namtichi furmaata harkate ka masgiida keessa taa'u sun reefu wajji dhaggeeffanneemii Ee taakka ta lamaanii dawaan jabaan al-ikhlaasu lillaah waan dalaydu hunda Rabbii qulqulleeysi duuba. Arra amma bakka kana dhufne amrii waan ibaadaa jedhan Rabbii qulqulleeysu arra bakka kanatti hogga mul'annu Rabbii jecha mul'anne bakka kana horii bakka kana baafne Rabbii jecha baafne sawaaba sii mindaa Rabbirraa eegganna. Nama isaaf waa qulqulleeyse Rabbiin lafatti hin darbu nama sadii ture jedhan gabaabsee irra bayatu warra duri Nabi Muhammadiin nu hime sallallahu alaihi wasallam odoo imala deeman dukkanti isaan qabdee roobni isaan qabee goda tokko seenan duuba. Goda seenan gonni itti cufame meeqarra jirra? Lammaffarra jirra. Ee lammaffarra jira naa jabeessi. Hey yaa kasaaraa nama waan kana deebisuu dadhabee booda duuba. Ani tiyyaa keessa hin jiru duuba. Godatti roobni itti roobee karatti itti roobnaan goda seenan duuba namni sadeen sun. Gonni dhagaan gaaraa kololaatee hulaatti cufe duuba. Hulaa gonni hulaa qaba hulaatti cufe duuba. Izan amma odo jiranuu awwaalaman duuba. Furmaanni ni jira amma gandi quban qabu. Jarri kun imala deeme. Namni tokko isaan quban qabu hogoo goda seenan rabbi malee duuba. Amma way haftee awwaalamiinsarraa. Bar rakkoo laaftuun siin ati. Nama achi buutee dhaban jechuudha. Namni bar yoo du'ee awwaallatan ummanni keenya ni sabbaraa beek. Nama qabrii bakka hin argin ni sabbaraa namni? Hin sabbaru tu. Ee wallaahi haadha meeqan beeka ta boochu amma tu. Mucaan sii manumaa bahe malee du'ee itti himan, du'a san amanuu didde duuba. Naman awwaliin hin awwaliin amanu ban namni. Du'ee bishaanii du'e jedhaniin abadan hin amanne ilaa har'a. Akkanuma teessee eegu jirti. Ee wallaahi, Rabbi sabrii isii haa kennu. Gonni itti cufame, jarri sadeen maal waliin jee? Aboo jaran, harree qabamne gaayi. Har'a wanni rakkoo tana keessaa nu baasu hin jiru. Hujii bareedduu Rabbiif dalaynee amma dura jirtu yoo qabaattan, saniin haa Rabbi kadhannuu jedhan duuba. Mee amma guyyaa tokko odoo wanni akkasii si mudanne nu mudatte naaf yaadi. Dhiiroo, waan Rabbii duraan dhaabbannu ni qabnaa? Ateetuma laali, deebisaa naan kenninani. Deebisaa waliin kennan bakka kanaati. Lallaalaniituma usan malee garuma keetti duuba. Mee lallaale, waani qabdaa waan jabduu takka ta ati jabdu jettee itti amantu, ta Rabbi duraan dhaabbattee Rabbiin na fura jettu, waan kajeeltu hujii tee keessa, waan kheyri ati dalayde keessa ni jiraa? Jiraatun mala. Akkasumatti yoo jiraate gammadiituma usi. Yoo hin jiraanne immoo, dhiiroo, qabxii tan akkamitti argannaan barbaada kiyyaa fi keetii beeki. Yoo waan Rabbii jecha dalayne, hujii bareedduu Rabbii jecha dalayne, Rabbi tawassulle malee har'a as keessaan baanuu jaan. Akkasii ree? Ee, tokko harka baasee bar. Yaa Rab jee bar. Ee subhaanallah. Yaa Rab, haadha abbaan qaban ture. Hedduun haadha abbaa kiyya kabaja. Hedduun jabeessalleedha. Nyaataa dhugillee odo isaan hin nyaanne hin nyaadhu, ilmaan kiyyalleen obaasu. Keessaawuu halkan tokko irraa tureetiin hogganaan dhufu na dura rafanii. Aanan elmeetiin odo akka qabadhee bira taa'u kaasus nin sodaadhe kabajarraayi laa shuuf. Ka'aa dhugaa sodaadhee, dhiiroo ka'aniituma naa dhuganii je'ee odoon qabadhee taa'u fajriin achii bahe. Rabbi, guyyaa san yoonin sii jecha dalage har'a nu furi jee bar. Ee wallaah. Tawassala ila Allah, gama Rabbiitti kadhaa seene, waan haadha abbaa isaatii godhe san Rabbi jecha dalage. Yoonin gaafa san sii jecha dalage, waan san har'a nu furi jennaan, dhagaan gad siqee qaawa alaa arganii dhaabbate duuba. Namuu hanga dhiibuu qabaa beeka. Har'a dhagaan kun bilaashitti hin bahu. An qoftis hin banu, namni lamas hin banu. Sadaffaan wal qixa banuu qaba. Eessi mudin rakkoo kanaa Rabbiin, subhaanallah. Dhagaan xiqqoo gad siqee dhaabbate duuba. Kalamaanii yaa Rabbi jee, kunis harka ol qabe duuba. Rabbi, intala takka hin jaalalaa ture. Waa'ee jaalalaa ni beektaami? An nama guddaa waan akkasillee haasa'uu hin fedhu. Ammoo jaalala maraattuu Rabbi sirraa haa qabu duuba. Jaalalti hin jirtuudhaa mi beeku? Jaalala bocol, jaalala maraattuu Rabbi sirraa haa qabu duuba. Jaalalti ija hin qabdu jaan jaalala nama amaniniitii beeku. Kan wallise sunis hundi ni dogoggoree beeku. Hin dogoggorin. Jaalalti ija hin qabdu balla ja'an sun dogoggora, jaalalta waan ballaa ni hunqee baliyyuu. Jaalalti nama Rabbitti amanee ija qabdi duuba. Eenyuun jaaladhee, maaliifin jaaladhee beeyti duuba. Waan tokko kan maaliifin jaaladhee hin beeyne, eenyu namni an jaaladhe kun tan beeyne, jaalala nama amaneetii miti sun. Ta balla jedhan sun ija qabdi jaalalti duuba. Intalan jaaladhee, Rabbi, intala san badiitti dalaguudhaaf ijibbaata godhee dadhabe amma dura. Mee naa dhaggeeffadhu qajeellotti. Badiitti dalaguudhaaf ijibbaata meeqa godhee dadhabe. Guyyaa tokko immoo rakkoon fuula kiyya fidde. Beelti biyya buutee rakkattee gargaarsa wayiiti na bira dhufte. Firummallee qabna. Guyyaa isiin rakkatte kanaan rakkoo tana fayyadadheetiin haajaa tiyya san baha je'ee, waan feete arkadhu, waan gaafattii san hayyee je'een jee duuba. Ee wallaah, rakkoon bakka Rabbi rakkoon bakka malee sin dhaabin duuba. Rakkoodhaan Rabbiin bakka diin kee tuqu Rabbi sin dhaabin duuba. Nama rakkate akka itti warra galtu hin qabdu. Haya, humaatii mi, eega rakkuma tana na baafte, humaatii mi, waan gaafas jette sanillee humaatii miti jette duuba. Hoggaan ani lafaa ka'ee akkuma inni jedhe sanin ja'a, miila sii lamaan jidduu gad taa'e, abalu naan jette jedhu. Rabbi sodaadhu. Dubrummaa tiyya tanan tuqin haqa siitiin malee jette jedhu. Dadhabdeen malee duuba. Achumatti hin qaamni na hadoodee irraa ka'ee deeme jedhu. Odoon tuqin. Rabbi, yooniin guyyaa san sii jeche bakka sanii deebi. Har'a haajaa tana nu furii, rakkoo tana jedhu. Dubbiin jabduma jabduufi. Akka waan amma ala kana galaalanii arganii fakkaatu. Rabbi, si jecha yooniin guyyaa san bakka san irraa deebi. Rabbi, har'a rakkoo tana nu furii hoggaa jee, dhagaan baname, bahuu hin dandayan malee baname amma duuba. Ammoo namni bahuu hin danda'u. Ka sadaffaa hafe. Yaa Rabbi, kunis namni waa qabu gaarii bara. Mee naa fi ati maal abbaa keenyaa jenne mee silaa. Yaa Rabbi jee sadaffaan kun duuba. Nama abbaa qabeenyaatiin ture, Rabbi kiyya. Hojjetaa hedduun na bira hojjeta. Hojjetaa dhaabbataa fi hojjetaa gartee yeroodha. Ka guyyuma dalagee dabruu fi hojjetaa dhaabbataan qaban ture. Hojjetaa guyyatti dalagee galu kana keessa tokko na dhufe. Guyyaa tokko dalagee ummataa hoggaan kafalu, inni odoo kafaltiin fudhatin bade. Kunis ka ajaa'ibaati, ka gaddaafaati. Firraa eegi waan akkasii hadaraa. Silaa dhiisee biraa kute jettee liqimsiin duuba. Waan isiin taatu be summii ta'uu mala. Waan isaa odoon fudhatin kute. Waan san fudhatin ittiin naggadeef jee, wama xiqqaa san abbaa qabeenya naggada beekaa, share godhe horii isaa wajji. Afaan kanatti ni beektaa akka yoo jedhan. Share godhee parsantii isaa kaayee dalaga ittiin seene horii. Horiin namtichaa, yaa beeylada, yaa gaala, yaa re'e, yaa horii, yaa gabroota, gaafa san namninis akkuma horii ka bitamuu jira. Dachii Rabbii guute horii gaddaa, horii farraa ni beektaa? Horii farraa takka dhageesse? Ee, horii farra booda wal gaafadha. Afaan Oromoo gaa nama garaa hin dhaqqabu. Tana booda wal gaafattan duuba. Oromoo himachaa afaan wallaaltan. Horiin kun horii farraati, dafee horee duuba. Midhaan farraa abba nyaataa beeka. Horii farraa abbaan hin nyaatu, horii santu abbaa nyaata. Kanuma kanaaf guyyaa ooyiruun akka bareeddu tolte, ormi keenya ni sodaata. Yaa Rabbi, midhaan kana kana gaa nyaannu nu godhe jaatu. Midhaan kun abbaa kuchiisa, abbaa kuta gaafa gariitu. Horiin horii farraati, horeen dachii guute. Namtichi guyyaa keessaa fiigaa dhufeetuma waan barcaa hogga dhabe. Waan barcaa kallee waa hedduun beeytanii. Waan barcaa dhabnaan yaadatee bakka irraa waa qabu. Akkanuma hogga dhaabe. Fiigaa namticha bira dhufe. "Aboo gabricha Rabbii," jee dhaabbateetuma. "Waan hin gaafattii si bira oolee dalage san naa kenni," jee bar. Amata dheeraa bar. Hoggaa rakkatan waa yaadatanii mi? Namtichi qalbuma bareedduun, "Aboo, dilli ati agartu, horiin gartu, gaallan ati agartu, wanni gartu kun hundi waan keessani," jeen. "Aboo, natti nan jamin, natti na shoofii yabbaleessoo," jedhu. "Yaa akhi, an guyyaa tokkon si bira oole. Ani waanuma kiyya naa kenni malee maa natti hanjamta? Deegi Rabbillee nama narra wayyaa si godhe, maa natti ashoofta?" jee bar. Dhuguma moo dhugaame? "Natti nan jamin, obboleessa kiyya." "Wallaahi sitti nan jamu, wanni kun keeti, yaafadhu," jeen. Horii san duuba bu'ee oofate namtichi suni. "Rabbi, guyyaa san yoon si jecha dalage, yaa Rabbi, rakkoo tana nu furii," je. Dhagaan ga'u jennaan hulaan fallaqe tuuba. Baye jarri. Ikhlaaq qulqulleessuu waa qulqulleessuufi. Wanni ati Rabbii qulqulleessite barakaan si dhaqqabtii beek. Tarkaanfii takka Rabbii tarkaanfatte abadan Rabbi lafa sin kaa'u. Tarkaanfii har'aa tana Rabbii tarkaanfatte Rabbi lafa sin kaa'u. Maallaqa xiqqaa tokko kiisha keetii bahee Rabbiif laatte, Rabbi lafa sin kaa'u. Sawaaba sii galmeesseet duniyaatti balaa si eewala Rabbiin duuba. Rakkoo odoo jiranuu awwaalaman jalaa Rabbi nama baasa duuba. Jarri sun silaa jiruun awwaalame, Rabbiin rakkoo san jalaa baase. Ta lamaanii maal jenne? Sorry, obboleessaati. Abbaa kitaaba? Sorry, sorry. I'm sorry. Afaan wanni Jarman kan narraatti hima namni. Please, wallahi. Taakka ji waan kitaabaa san boodanaa sii kafala, akkasuma taa'eeti. Waan cinqamteessan. Meeqa jenne amma jaran? Ani waan lakkaawaa jira, wayin dhaammataa jira, fuula gaggaragaleen jira. Lama. Lama. Sadaffaan godhii Rabbiin sii godhe tafakkura godhuudha. Waan Rabbi sii kenne xiinxaluudha. Waa qabda, atiin kun hin agarre maleedha. Tama dhabdeef ija dhiibuu jirta malee ta qabdu hin agarre. Waan inni sii godhe kana tafakkura godhime. Xiinxalii gallaale. Namni hoggaa waan Rabbiin isaa godhe gallaale. Waan Rabbiin si biraa qabu laalte. Ta dhokattuu fi ta mul'attuu fi ta mul'anne, waan Rabbi sii godhe hoggaa laalte, uf yaadatuu sii argama. Uf yaadatuu kana keessa Rabbi yaadatuu argama. Kana keessa rahmanni Rabbii sii ergama argama. Rabbiin hamtuu meeqa sirraa deebise amma dura? Rakkoo meeqa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkoorraa si baase? Hoggaa kana uf gallaalte wayi argattaa jedhan. Qaama fayyaa si godhe. Wanni irra qaaliin namni dhabe maali? Irra qaaliin wanni namni dhabee maaliin jee? Fayyaadha. Ati fayyaa qabda moo hin qabdu? Rizqii sii kenne, waan nyaattu. Mee waa'ee namallee keessa seenu, ati amma akka nama biyya tana dhufeeti. Akkanuma kanaaf biyya tana dhufte. Mana galtu hin qabdu? Waan nyaattu hin qabdu baatitti? Si nyaachise moo si nyaachifne? Mee yaadadhu, hoggotan ol deebi'e. Tuun ni dhufti, irra dhufti, abshiru inshaallah. Tuun irra dhufti. Ati amma Rabbi si qubsiise moo, mana galtu si godhe, waan nyaatu si godhe moo hin goone? Tafakkuri. Nyaata, uffata, dhugaatii, fayyaa si kenne, shanan jahan kee fayyaa qaba. Arrabni fayyaa si qaba. Namni biroo kan dubbannee jira. Gurri fayyaa si qaba, si dhagaya. Nama hin dhageenyee jira. Ijji fayyaa si qabdi si agarti, nama ijji isaa hin garree si moggaa jira. Aqliin fayyaa si qabdi waa hunda beeyta, maraataa oollaa kee jira. Laalte fayya galata qaba moo hin qabu Rabbiin si bira? Lakkaawi maa waan dhabde qofa lakkooyta, ta argattes lakkaawi kaa. Fayyaa tana amma Yuuroo 2,000,000 arkatte ija tantee lamaan ni kennitaa baaftee? Yuuroo 2,000,000 mootummaan sii farrame kottu. Inni faraarrammu maal jeniin? Haa wal farramnu kottu. Ija tantee lamaan kenni 2,000,000 ija takkatti miliyoona ija takkatti miliyoona. Gurgurtaa? Gurgurtaa? Ni ustee kam namni gurguru hin dhabamu saa. Ee miskiina wallaahi. Bar irra qaalii wahii qabda. Haya gurra kana si duuchina dhagaya akka hin dhageenye si goona 5,000,000 yuuroo arkatta yoo jayyoo gurra duuddee. Ni gootaa? Oo. Alaysa meeshaa qaalii si bira jira waan biliyoonan lakkaa'amu asii ol qofa jira. Garuma garaami. Ha qaama biroo gadi hin dabarre asumaa ol. Billiyoonatti waan lakkaa'amu jira. Hayaa mee ni'imaa kana uf duba deebi'ii laali. Namni biroo qaamni isaa adii ta'ee ture ati immoo qaamni kee bareedaadha. Garii Rabbiin kalloo irraa quncaasee adii ta'ee fokkate duuba. Ati qaama bareedaa qabda mee irra deebi'ii laali duuba. Idan godhii Rabbiiti moo godhiimi? Ya'rifuuna ni'matallaahi thumma yunkiruunahaa. Godhii Rabbii ni beekan ammoo ni moroman jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan Rabbi isaanii godhe ni beekanii ni moromanii yaa. Meeqan jee meeqanan jira? Waan Rabbiin si godhe beekuu jechuu sadaffaan. Itti amanuu godhiin Rabbi naa godhe ni jirti ellaanuu aniin kun nama heddurra hin caalaa. Haa namni narra caalullee hin jiraatuu malee anis nama heddurra hin caala waan ju'u beekuu qabda duuba. Abbaa hujiiti, abbaa maatiti, Namni jaartii qabu, ka ilmaan asii qabu, nama wandalaxee tokkorra ni caala moo hin caalu? Hin caalu? Ammoo namummaa tokkuma duba. Kanuma kanaami. Illaanuu atiin kun hin laalin malee nama heddurra caalta jechuu duba. Ka si caalee qofa hin laalin, ka atirra caaltee sii gad jira. Laali san duba. Idaa nadara ahadukum ilaa man fuddila alayhi bilmaali wal hasab falyanzur ilaa man huwa asfala minhu. Nama tokko ka qabeenyan isarra caale, aangon isarra caale yoo garte, ka sani sii gadii jiraa laalii yaa ka atiin kun irra jirtu duuba. Izan Rabbiin godhii nu biraa ni qaba moo hin qabu? Deebinee haa laalluu godhii san waan dhabne qofa hin laalin, ta qabnuu guddoon jiraa laali. Sadaffaan kana dawaan yaadaa, dawaan hiraar, dawaan gaddaa kana duuba sadaffaan. Afraffaan yoo maallaqa kafaltan malee hin himu afraffaa. Laa humaatii mi humaatii mi numaan hima abshiiru inshallah. In ajriya illaa ala Allah. Qaaleessumaafi malee numaan hima duuba. Afraffaan maali? Yawmaka thumma yawmaka. Guyyuma kan kee ka harkaa qabdu kana jabeeffadhu duuba. Laal. Afraffaan dawaan maali? Waan dabreef hiraartee of hin cinqin wanni dabarte dabarte. Waan ganaa dhufu fuuldura kan kee mustaqbala jechuun fuuldura jiruu teetiti. Hiraartee saniin of hin sakaalin, of xaxxee deemuu of hin dhoorkin. Guyyuma tokkicha kan kee kaarraa jabeeffadhu guyyaa kana xumuri dalagaa bareedduudhaan. Amma sii galee? Qad madaa fiyya maa madaa wanni kute kuteetu. Amma sii galee? Wanni dabre dabree jira. Walghaybu mu'ammalu walaka alayyaamu allatii anta fiihaa. Odoo waan dabreet hiraartu, waan dabreef sheenoytu, mustaqbala waan ganaa fuuldura as deemu fuuldura odo teessee yaaddu guyyaan har'aa akka si harkaa hin banne jechuu duuba. Namni waan dabre yaadu, ka fuulduraa yaadu jiru guyyaa har'aa ni dhaqqabaa dalaguu? Akka guyyaan har'aa kun Odo ta dabre sheenoytu, ta dhuftuu gaabbitu, guyyaan ar'aa bilaashitti akka sirra hin kunne, guyyaa ar'aa kana keessatti waan godhuu qabdu godhi duuba. Isin ar'a waan isinirraa eegamu gootan guyyaa ar'aa kana duuba. Inshaa Allah waan isarraa eegamu Rabbiin isinii haa godhu duuba. Awfuu bi'ahdii uufi bi'ahdikum jedhe Rabbi. Tiyya naa guutaa teessan isiniifin guutaa jedhe duuba. Faraqaadha harki faraqaa wal dhiqa jedhan. Hin jiru bilaash. Kennanii fudhatuu jechuudha. Ni kennita ni fudhatta duuba. Asuma guuri garuma kiyya as oofi lukkuu andaaqoo lukkuu moo andaaqoo beekta? Andaaqoon hoggaa lafa haatu garam haati? Dogoggortellee akkana achi hin gootu ture. Ati lukkuu hin ta'in hin jiru karaa rabbii keessatti lukkuu yoo taate Waan takka wanni ati gartu hin jiru. Akkasis achi facaasaa gamanas facaasuu qabda. Kennitee fudhatuu jechuudha. Awfuu bi'ahdii Uufi bi'ahdikum. Wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ujiibu da'wata falyastajiibuu lii. Isaanummaan haa na jalaa owwaatanii malee ani qophiidhaa yaa Rabbiin. Isaanumti karaa guutanii haa dhufanii yaa. Iza wanni Rabbi ta akka rooban naman roobdu hin jirtuu rafiif irraa dhabi. Kennitee fudhatta. Ni barbaadda siif kenna. Inni lagaffaarun liman taabaa beeki. Ani akkaanin araarama. Eenyuuf? Nama tawbateef jedhe. Ustee teessee araaramni sin roobu hin jiru. Rafiif irraa dhabi kana dura.